dhalaa bareedduu agarree? Hai. Ahoo Maaya. taa'e egaa. Hayyee. Micoon tun silaa feemasa taate das na jaa wallahi. Namni bareedaan feemasa ta'u by the way. Zammaan ona famous. Namni bareedaan feemasa ta'uu deemuu si atuu hin taane garaadha. Yeroo hedduu namni bareedaan feemasa hin ta'u. Ee namni bareedaan feemasa hin Ee ta'u. jira bozamii. Dhugaadha wallahi. Silaanutuu feemasa taanee bar. Silaa amma anaa feemasa jechuun kiyya. Aboo Aboo mee isin qaamni silaa nutuu feemasa taane kan jiru. Silaanaa feemasa taane. Dhugaa feemasuun fadhaa bar. Boofi. Heerumuu feeta moo feemasuu feeta? Heerumnaan feemasummaa Murtii miti. guutuun heerumtu ati yoo feemasuu feete. Murtii guutuun heerumtu. Maaya. Silaa namni heeruma kana hunoo mucaa kana silaa namni heeruma. Walaafuu nu duba. Boosni jiraami. Murtii guutuun heerumtu. Salaam alaikum. Badoo moo? Salaam badoo. Waalaikum salaam baddo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Murtee guutuu mucaa agarraa numa jijjiirame kam? Hayi Jechuun mucaan hin diimanne waan gurraattii Jechuun takkaatu dur wal fuunuu jettee bara dhaga'utti. jira reefu amma diimate. Mucaa reefu gurraachan harku jira mucaan ol seennaan numa jijjiirame. Meekaappii mucaa kana Mucoo meekaappii waan mucaa kana wallahi. jechuun wal fuunuu duruu jettee bara ishiin. Eenyu si hojii moo? Ishii jee anaa miti. Kunoo Yaa miyyoo tiyya maal gaafadha. yaa qaxara cabuu feeta yaa obboloo tiyya maaluma rabbi si godhe. Akka tara jaban yoo murtii Badoo. guutuu Maaya. Maaya. Mee isiin haa hayaa jettu ammaan Wayo dhufee. isirraa dhageenya Maaya dubbadhu waan reefu jettu. Akkam? Waan reefu Yooni bar bilaaltu murtii guutuu heerumtee ni feemas ta'a jee mire wal fuunuu hin jeha. Noona. Akkas godhe. Kii miti ree duuba wayi. Okuu mucaan Ni feemas taa'e mucaan duuba. gowwaan idda. Feemasummaa rafee tiree gosa. Ana moo feemasummaa feeteeti Maaya. Laala waannaan namummaadhaa mire. Lakki waannaan qarshiidha. Qarshii jaalalti qarshiin hin madaalamtu bara. Akkam dhalaan amma nama qarshii hin qabne muuza moo gishtaan teessanii jettiini? Hin jettu. Ani hin amanin. Kunni ni dhumaa bara. Kum Maalleen ni dhuma jaalalatu. jaartiin isin dhumtii bar jaalalti isin Akkamiin agarsiifte sama? Mee akkamiin agarsiifte tun ni dhumti teettee mee akkamiin agarsiifte? Kun jettee. Kun ni dhumaa bar zammeeniin sobee badoo. Amma akkan ni hafee bara kan lakkaa'uun walumaa erguu malee akkana jee kun ni dhuma jee. Ni ni hafee Laa ni dhuma hundinuu. Amma ati badhaasa ofii murtii guutuu kanarraa silaa akka maalaan fetta? Haquma rabbii himta gina. Haqa rabbii himtaa. Badhaasa ofii iddoo kanatti. Badhaasa banadhu ayyee. Keessaa laallattu. Asii. Ati immoo wallahi dhaga'i gude heeruma feetaami. Haa. Yaa Bilaal. Komaandara heerumuu qabda. Ayyee maal Murtii jedhu? guutuu heerumuu qabda. Murtii guutuu. Heeruma barbaaddaami. Murtii guutuu heerumnaan murtii guutuu ta'e Badha hinaaffaan banadhu gaa viidiyoo. heerumma ta murtii guutuu Qoy heerumte badhaasa eegu jira. dandeessu. Ta obsa qabdu. Allaanni. Bilaal si irraanfadhe akkam dhiifama? Haa Lakkii saahiba kiyya. Lakkii lakkii isa dura narraa faxarsiisi. Tara meeqa sirra faxaru jira gowwa. Yaa saahiba kiyya isa kanarraa faxarsiisi dura. Karaa kanarraa faxarsiisi dura. Oh nama qallaa fadha. Badoo bansiisi. Nama qallaa waan fuudhu isaanii. Namni kun amma yoo fuudheen du'u obboleessa kiyya reeffa hin awwaallu. Hammee moo warra Mucaa qaqallaa kun qaban mucaa ijoollee akkas jennaan jenna malee. Murti murti guuto. Irraanfadhe mucuma kanaa. Saahiba kiyya zammaan odhiisi anti ija tana rakkatiniiti isuma kanaan irraa wanta jiyyaa. Kun osoo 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 bahara kana guutuu dhala jijjiirani. Nama daakee daakee kun kun mucaan Kanaaf hin baala jaami. akkuma argattu isa qabna nuti iyyaala. Kanaaf hin jaami. Sanii Eegaa murtii guutuu bararuu geeffisu maami ka dhaabbachuu jiru. Na'am hunnoo fuudhii sana micoo miyyoo. Rabbi si haa dandeessisu. Miidiyaa garagalchee uu. Rabbi si haa dandeessisu. Duuba ati amma ati amma maal maal fete maal naa galuu didee. Itti miree maya waan feetu haa Maal gilsi fedhu? maal? Maya Ni maya feeta. si godhu maya si godhu follow follow si godhu jechuudha. Gabbaa wal godha abbaa kiyya abbaa baala qaba qaba. Gabbaa isin lachuutu. Baala anjumaa hin qabu nam. Astagfirullah alazim. Aborsi Ajumaan silaa murtii guutuu afaan balagee nama Obboleessi jaala. follow si godhu hin jedhii bara. Ati wooma godhuu kana maal maali Afaan balagee beeku murtii guutuu. Mucaa Maal kana geessu maano amman deebi'ee bara. Banadhu atillee viidiyoo. Murtii guutuu afaan baalagee beektu. Miti wallaahi haa fooloo si godhuun jee bara inoo si godhee ammaa. Maa goota maa goota godhu. Inni taati maaluma godhamu hayyi. Bar Haa godhu. bar maal Maali si yoo godhu kun saabatan. Waa godhu gurbaan kun yaa akhi. Haa godhu Waa godhu. maali isin rabshaan isin dhaabdan isa haa godhu maali. Saayiba banadhu haa. Bar Haa viidiyoo obboleessa godha. Baddo Ooyee. viidiyoo banadhu. Dukkana keessa hin jira zamaan birbirree isa xiqqooman taati ooyee. Xiqqoo dhiisaa Maali? kamchara. Baddoo duraan beeytanii maa viidiyoo biraa Eegaa. beeytee duraan. Miciyyoo naa filattu gaafa isaa. Naa Akka filattu. itti Miccoo filattee bara. Hin beeknu. Baddoo filattee. Akkamitti footoo akkamittiif duuba godhan sasa murtii. Gattuqaniituma Eh. akkana gisee fuula kan kee kana gattu ite. Wanti si effektii si dhufe. Murtii guutuu haa. Viidiyoo isaa qabsiifatee banatu. Footoodhaan hin amanin dhiirammaa footoo hin amanin. Ati maal akka waa laaluu feeta biyyoo? Anaa fi murtii guutuu wal fakkaanna Footoo siif ta'a. kaameeraa nama dhiquu eegale. Kaameeraa nama dhiquu jira footoo laa hin amanu. Ee footoo Ati ma hin amanin. mucaa kana hin beektu? Bakka aan laal murtii guutuu isaa faranjiiti. Laali kunoo gaabbinaa murtii. Isaa narra diimaa jechuudha. Eh, Ee kana ta'ee diimatti. Kana ana kana ta'ee diimatti. Ee. Ammas inni kun diimatti yaaddee namni diimaan immoo No ammas hatuun jaarra qabutti. Waa'ee tuncaa nama qaqallaa nu bira jiru yaadadha. Uleen deemu ulee akkana qabatee nama ofirraa sodaachisu ulee qabatee ulee lafa kaa'e kaa'umni ulee Hin galte. kaa'u hin kaa'u wanta gurraattiif qabu. Jaarsaa amma 50. Haa zamaanoo waan bilaaliif Waa'ee tuncaa guddaa haasoftan nama qaqallaa yaadadha moggatti. Ee dhugaadha sunillee. Edaa nama asirraa buuje. Hin bahin hin bahin taa'i Bilaal hin bahin hin bahin. Bilaal? Asiin jee hin bahin. Saayiba kiyya mirgana sarbitanii. Laa No, hin siif bahin hima wallahi taa'i wallahi taa'i. biicuu akka ta'e siif naa taa'e. Awwa fidiif yaa wata kilaali. Takka isaa qalloon eessa jirti duba. Hin jirtu. Agartee galamsoo fi bookee walitti aantan jettee warruma ganda keessanitti fiddee dhiiste mucaa. Haya mee qoy qalloon laalaan. Duraanuu siin. Manillee ijoollee baddeessaati baroon. Bilaal. Hai nu jidduu jirti. Naafi zamaanoo jidduu jirti. Jirta. Jira wallahi saayiba kiyya jajjabaa. Natti asii dhibinta naa mucaa jaarsa namaati. Anjaartiin Wallahi ani hedduu takkaa si fedha bara sumaan laalaa bar ture dura.